Natti naasinne boocha bilazee. Dhiisi kaa. Natti naata waan akkanaa. Maali? Maal na taasisa? Eeyyami amma eeyyami. Wanti tokko wanti eeyyamamu jiru. Mana tokkoyyuu bulchachuu hin dandeenyati warra lama fuula jettaa. Maalin argare? Yoon fideet na galchine. Maalin argare? Yoon fideet na galchine. Maalin argare? Maqaa manarraa kan taate. Maalin argare? Gadi jaalli keenya turee dhoksaadhaan beektaanii sitti mul'isa malee erga isaatii. Wajjin turtaniittu? Wal jaallattaniittu? Wal fuuchuuf? Wal fuuchuuf. Niqaa wal godhattanii? Aannan baana baana baakoo. Wanti hin eeyyamu hin jiru. Buusa. Ee. Eenyu? Wallahi lama keessan iyyuu. Maali? Maal maal maaliitiin kan haasofta kan haasofta. Ati bakkee turtu. Ani Dhiisi walla. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota daawwattoota hordoftoota maatii faamilii, akkam jirtu? Nagaa keessanii jecha, alhamdulillah, ani nagaa keenya jirra isin jecha isin jabaattu yoo wal banee gabbannee turre, har'a immoo deebinee jirra. Maaliin deebitanii jechuun keessa hin oolu. Kayitaan har'a wanti isaa biraatti himaafanii, dhugaa dubbachuudhaaf yeroo hundallee qoosaa isinitti ta'uu ni mala. Kayitaan waan tokko isaa biraatti himuu barbaadetanii, innis maali? Nama wayiin jaalladheen jedhaani, prankii miti, dhugaadhuma jechuudha. Arguuf isin isinuu fuulduratti jechuudha. Nama wayi jaalladhee isin jira jedheetiin waamee itti hima. Har'a bakkee ta'aa jirra jechuudha. Mee waan isin jettu walumaa ilaalla. Hin dallanti moo, na rukutti moo, hin dhiifti moo, hin boossi moo, waan jedhudha hunda walumaa ilaalla jechuudha. Chaanalii kanaaf namoonni haaraa taatan subscribe, like, share gochuu hin dagatina. Yeroo hedduu yeroo akka qoosaatti itti haasa'u jettee gurra qabattee iyyiti. Har'a immoo mee ni ilaalla. Na waliin tura, mana keessatti dhufaa jirti. Yeroo isin dhufte waan sitti himan jedhaani, akkasiin taate walumaa ilaalla. Na waliin tura. Baby. Hin Ishee. Wantan si waamee fi salaam alaikum jedha hordoftoota keenyaan, salaamataa jedhiini. Viidiyoo jira. Salaamataa jedhiini. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, hordoftoota faamilii. Jirtuu, nagaa keessanii? Jirtuu, nagaa keessan, hin jabaattu? Maaltu jiraadha? Wanti jiru, ergasii lafa qoosaatiin sitti himaa ture waan kana. Har'a immoo hirsi godhee dhugaa sitti himuuf, ani jaallattus jibbitus. Maal dhugaa natti himu? Hin dallantu miti. Waan dallantu. Akka tishii naa jettu abdiin qabaa, ergasii lafa qoosaatiin yeroo sitti himu na lolaa turte, na arrabsaa turte. Inji lolaa taatu. Hin beekta gaawwaatiyyuu wanticha hin beekta. Maal wanta hin beeku natti himu? Amma qoy gala hojii kuna jalaa fixee lafa kaayeeti. Sodaadhaan sitti himaa jira garuu. Maal? Kanarraa qeebaltummaa abdiin qaba. Maal? Immoo walii dhugaa garaa na sosodaati. Natti himu waan dandeettii qabu taanaan waan danda'amne taanaan. Bakka ishi nama wayin jaaladhee een jedhin kana wayi jaaladhee Ishi. jaalalaa na qabee Ishi. bubbulee jira. Kan jedhin kamaa akkamii ariifattan, ariifatin ka fixeen kaa nama kana immoo namni kuni na fuudhii jedhaa jira. Gadi jaalalli keenya turee dhoksaadhaan beektaanii sitti mul'isa malee erga isaatii. Ishi. Yoo sitti hima dubbii dheetanii malee mana bultii keenya jeeqamaa dhufanii. Kanaaf Wayyaa qabee kan tureera taanaan jettee kaa. Hiyyee dhaggeeffadhu. Ishi. Qoosaan qoosaadha, dhugaan dhugaadha. Kanaaf amma sitti himee akka inni kaa godhadhu, akka ati naaf eeyyamtu gochuu barbaadetani. Qoy, maal maal haasa'arta? Naaf hin galle dubbii maa. Afaan Oromootiin sitti maaraa bara afaan biraatiin sitti haasa'u ishee. Waay. Intala tokko jaaladhee jaalarraa na qabee wajjin Intalatti leesse. wajjin bulleerra turreerra. Kanaaf Leesseerta amma immoo akka immoo amma akka inni kaa wal godhannee fudheelee mana galu akka tanaa jedhamtu barbaadetani. Eessatti intalatti? Asumatti. Jirti? Wajjin turtaniittu? Ee. Wal jaallattaniittu? Ee. Wal fuuchuuf? Wal fuuchuuf. Niqaa wal godhattanii? Aannan baana baana baakoo. Ayyan kana ayyan. Du'aadhuma keenya jira. Maal sin ajjeesa? Wal jaallattanii tutturtanii? Amma qoosaa jedhaan jiru, dhugaan sin jedhaa natti. Angoosaadhuma kanayyuu fedhu dhugaa dhiisiiti. Maaliif? Lakkee, waan akkanaan fedhu. Maal wanta kana sila? Mana naaf eeyyamtu naaf eeyyamtuudha. Maalin eeyyaam? Maalin eeyyaam? Wanticha naaf eeyyamuudha qabda. Wanta hin eeyyamu hin jiru. Lamma goyata lafa si musoon akkana dubbatteennaan. Lafa sin buusaa? Ee. Eenyu? Wallaahi lamman keessan iyyuu. Maali? Maal maafa maaliitiin akkana haasofta kana haasofta? Eh? Amma ani koo sitti moo dhiisuu wallaalleen beekaan sitti moo. Eshi. Natti amma akkati na eeyyamtudha bakka gabaabaa na eeyyama bakka. Maal namni afur shanii nu fuudha bar. Tokko tokkittiidha mitiin lama miti. Tokkumaafuu tokko yaachisi waan akka kanatti naasinne boocha bira jedhe. Dhiis kaa. Nyaatti naata waan akkanaa. Maali? Maal na taasofte? Eeyyami amma eeyyami. Wanti tokko wanti eeyyamu hin jiru. Mana guyyuu bulchachuu hin dandeenyati warra lama fuudhe jettaa. Tokko bulchuu danda'an jiru waan. Fuutee jirta Maal nyaata? zinaa kan kee wajjin dalagaa harta wal jaalladhee wajjin ture. Kanaaf amma kan zinaaniin babal'anne. Hojjettee homaa hin dhaqee wajjinuma si zinaa keetii wajjin. Wajjin turuun koo zinaa. zinaa gochuu. Mana tokko bulchuu warra tokko bulchuu dandeesseetta. Waa wajjin turuu jechuun zinaa wajjin godhaanii wajjin bubbuluu miti bar. Wajjin turuu jechuun jaalala geggeessanii akkaataa karoora furdaa wajjin haasofneerra. Eshi. Eegalee kanaaf hamma xumurarra waan geenyeef akka walii gallee An tokko faamilisiis qalbii akkanaas hin fedhu dhugaa isaas narra lafa gaa'e garuu ati qoy isheen hin qabdu isheen hin qabdu Maal isheen maal? an tokko nama ulmaarra jiru barree mucaan kan kee ji'a afurii Jaalan godhataa waan guddataman. Deebi'ee immoo jechuun mana tokko nama mana tokko bulchuun hin dandeenye akkamitti warra lama wajjin jira warra lama jiraachi. Riskii si bultisiinsa. Riskiin si maa inni? Maara koo ammaa qabamuutti hin eeyyamtu hin eeyyamtu dhaqa. Hin eeyyamu. Hin eeyyamtu. Hin eeyyamu. Hin agarta ittuu. Wallaahi hin eeyyamu. Gaafa giddiin si hin eeyyamta hin eeyyamta. Wallaahi hin eeyyamu. Wallaahi gaafa giddiin si hin eeyyamta. Wallaahi billaan uula keetti naqeetan iyyuu sin ajjeesa. Anatti billaanatti. Namni keessan iyyuu. Ilmoo koraan ajjeesuuf. Ee. Malee Bakka akkam. Duudha ka. Si lamaaf kanatti galte. Abbaa du'u laalla. Ichi laalla waan akkanaa godhi. Amma eeyyama bakka naa eeyyamtu. Hin eeyyamu. Eeyyamtu. Hin eeyyamu. Hin agarta. Amma giddii ishee eeyyamta gaafa dhumma cala cala gaa. Gaafa dhufee gibbii galee na. Naaraa jaluma bakka amma. Eeyyamni fa'aa barbaada. Amma jalarraa jaluma jedhee gaaf sana laalla. Fidee dhufuun kun nuudha eeyyami. Gaaf sana laalla. Eeyyami. Hin eeyyamu gaaf sana laalla. Hin laalta. Zimmi jedhi. Itti agarsiisa. Wallaahi itti agarsiisa achi. Akka viidiyoo kan kee cufi. Dhaqee cufi viidiyoo kan kee. Hin cufu. Akkam ta'uu barbaada. Siluma iyyuu ati yeroo hunda akkana yeroo hunda baatee bakkee turtu. Ani Dhiisi wallahi kana miti wallahi akkana miti. Dhugaa birrii fidaa kan si haaraa. Inna fidaan jiru amma fidaan jiru amma fidaan jiru kun. Jaalala kan kirra jirtu. Nanaasa akka ta'uun qabu kun dhiisi gaa. Dhiisi kaa maali? Asitti iyyuu limmi godha. Maali? Nam tokko narkisiisa. Hin agartu. Maalin argare? Yoon fideef na agarsiise. Maalin argare? Yoon fideef na agarsiise. Maalin argare? Waaqa manarraa kataa deemu. Maalin arga? Tolaatitti na Maalin argare? Ishii bakka deemu. Maalin arga? Ani akkam waan akkanaa yaadda? Maal waan akkanaa yaadda hin jiru? Nageessu miti. Maal waan Bakka deemu. Deemu. Maal waan akkanaa yaadda? Waan hafu miti kun. Wanti Ay qarim moote ay qarim. wanti tokko Waan hafu miti. Waan hafu miti. Maa inni gaa? Qaamatti waati yeroo ilma wajjin mana keessa nagattee hiixee nan fuudha. Naaf gahu. Afaan jiru. Didde miti. Maal? Afaan. Guyyaa tokko immoo an akkanaa yaaddee nan jechuun wayi ati jira wayi jira. Maal goota? Nagarra. Nagarra.